Ciroo Golaa. Ashamaa harka fuune jechaa hordoftoota Ciroo Golaadha. Arraan tana sorbabbaa'uu gogaa yookaan urticaria kan jedhamuun qabadhee isiniif dhiyaadhe na hordofaan isiniin jira. Yeroo tokko tokko gogaan qaama keessanii sorbabbaa'ee beeka yookaan dhiitee xixiqqoo hoksistu isinirratti baatee beekti. Sorbabbaa'uun kun afaan faranjiitiin urticaria yookaan heavy kan jedhamu yoo taatu, yeroo hedduu gogaa qaama keenyaa irratti dhiitaa xixiqqoo waan akka sararaa yookaan bifa raammoo qabatee namarratti baatudha. Kan baay'ee nama hoksistu gogaa namaa bakka kamirrattuu kan baatuu fi gogaa keenya bakka tokkorraa kara birootti kan ce'uu fi sa'aatii 24 osoo hin turin kan namarraa badudha. Wanti kunis kan namarratti baatu sababa seelonni qaama keenyaa kanneen dhukkuba nurraa lolan wantoota garaagaraa armaan gadiitiin tarreeffaman kan akka qaama alagaatti loluudha. Isaanis kanneen akka bishaan ho'aa yoo ittiin qaama dhiqannu, ciniinnaa hiddi ibsattoota tokko tokkoo fi kan kana fakkaatanidha. Lammaffaan, sochii qaamaa taasifnu garmalee dhiphannuu fi aduu cimatti baanu yookaan aduu keessa hoggaa deemnu. Sadaffaan, qorichoota garaagaraa akka kanneen dhiibbaa dhiigaaf kennamanii fi kanneen biroo qaamni keenya kan loluun. Afuraffaarratti, wantoota qilleensa keessaa deddeebi'anii ijaan hin mul'anne akka pooleenii, daraaraa biqiltootaa fi kan biroo. Shanaffaan, infekshinii tokko tokko yoo dhukkubsatanii dhiigni namaaf kennamuu fi kan kana fakkaatanidha. Wantoonni dorbobbii yookaan sorbobbaa'uu gogaa urticaria kan namatti fidan nama namatti adda adda kennan namatti adda addaa kennan armaan olii kan allaattis ta'uu mala. Yoom mana yaalaa deemnu qabna? Yoom kan mana yaalaa deemuu qabnu? Sorbabbaa'uun gogaa kun kan ofiin dhufuu yookaan kan ofiin baduu fi yeroo hedduu gargaarsa ogeessa fayyaa kan hin barbaannedha. Dorrobbii darbee garuu ujummooleen qilleensaa gara sombaa geessan yoo dhiiteessan yookaan yoo dhiitahan, akkasumas arraba dhiiteessan ukkaamsuudhaan qilleensi akka hin darbine ittisuun gara lubbuu galaafachuu waan deemuuf, mallattoo akka arraba dhiiteessuu, ukkaamsuu, hafuura kutuu, sagalee jijjiiruu fi kan kana fakkaatan yoo mul'ate hatattamaan gara mana yaalaa deemuu qabna jechuudha. Egaa fayyaan faayaa, waan na hordoftaniif galatoomaa isiniin jecha. Warreen chaayinaala keenya, chaayinaala Ciroo Golaa, subscribe gootanii hin jiraanne asumaan subscribe gochuudhaan nu hordofuu dandeessu.